Abdallaa. Abdallaa. Haa. Maal? Maaltu jira? Duba eessa ree? Eessa seena dur? Maal jechuun si harkanii ati maaliif achirraan kan laalta ati kuduraa? Abdallaa. Qoottu. Boo qoottu asiin kan seenaa. Kaameeraa dhaamsi kamata askarri dhufe. Boo asiin kan seenaa. Askarri dhufe asiin eessaan seena? Bakka nuti ol baane seena nuti ol baatu askarri. Eessa reena ree? Eessa reena? Haa dhufanii boo maal nu godhanii mirraa'us lubbuu namaa ta'e haa dhufanii. Lubbuu namaa Maal nu godhan? Askarri dhufe siin jedhu. Maal nu godhanii musatti maa babbatachita? Haa dhufanii. Aboo kaameeraa dhaamsi askarri. Dallaa maal barbisi godhe satti? Maal sodaate? Qoottu qoottu si jedhu. Qoottu boon babbatachini usi jedhu. Wayi maal ofitti waan akka babbatachin? Haa us achiin dubbatanii. Dallaa qoottu si. Dubbatu. Karaan inni dheeraa fannaa os qawwee sirraa fuusu. Irraa fuunee dhabama isa goona jalaa isa booda achiin seenna. So inni alaalatti hin darbin Abdallaa osoo inni nu bira hin geenye osoo inni nu bira hin geenye hin darbin haa dhufu. Dukkana keessa dhaaban Dukkanaa bari inni nu hin bahu. Ifa ibsatee gamana qabe. Taa'ee ibsu calchii calchii ati. Atummaan hin babbaaragin nama babbaaragdee namni sin dhahin. Qawwee harkaa qabanii beektaamii fi ifii dhaga qabda. Hot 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 asirraan naannee dura. Yoonni yoonni gabbuu baate achiin dura baate. Yoonni gabbuu baate isumaa daraja irra gabbuu deemu irra dhoobi dhagaa matarra dhoosi. Wanni feetaa taatu. Deema tisuu taa'e ifaa mul'isuun barbaannee baran. Abdallaa ifaa Akkasuma mul'isuun daawwattoota kan naaf toofi mana horu jirra. Hayya halu beesuu ta'u. Haraba eeggadhu. Haraba eeggadhu. Haraba eeggadhu. Haraba eeggadhu. Amma mee eessaan eessaan buuname? Eessaan buune dhee? Asirraan achi aanee gabbuun amma asirraan gasseenee laallu. Asirraan Kottu kottu. Amma Yusuf guyyaa isaa Yusuf amma guyyaa dhufeeti natti amma natti hime beekta. Yallaa bahi bahi. Hayyaa bahi dafi. Asirraan seenna kaa. Aboo bahi shafkii tana eeggadhuuti maal taate? Asirraan seenneeti asiin gabbuunee. Laala amma toofi waan takka waan beekuu qabdu. Daawwattoota keenya guyyaa kana Yuusuf as dhufeeti na dhoysee amma viidiyoo Yuusuf mare arkeetiin mana kunoo gubbaa jechuu amma ati laal waan taatu ol baatee shafkii tana keessaan hulaa bakka wantaa saniin gabbuune seenna. Akkasuma akkasii miti walii gala moo waliin galu Walii gala. baafnee akkasi Arra baafnu malee hin galluu kaase. yalla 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 ol bahi suuta suuta sagalee qaqqabe akka uummanni nutti nu hin qabnetti uummanni foolisa. Deem bahi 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 qorqorroon aadan taasiite. Aboo shafkii tana isaan murore. Ulaa san laali mee ulaa xiqqoo san ulaa xiqqoo san laali. Kun qolloffiidha keessaa qolloffiidha. Wallahi. Mee asin akka banamtu laali harka asin achi kaayi. Achi kaayi laali kaati. Foo kottu kottu kottu. Hik dura nabbana. Isin banamte mee laali mokkori mokkori. Mokkori yoo isin banamte. Hayka ka hordoftoota keenya kun as geenye egaa tanas ulaa tana bannee asii yoo isin nu banamte asiin itti gabbuuna. Ibsimeessatti ulaan qulfiidha. Asiin itti gabbuuna. Ulaan qulfi. Qulfiidhaa bara qulfiidhaa bal'aa leebdallaa. Keessaan qulfi. Keessaa qulfiidha. As gubbaan nuuni baafti. Shafki tana Way nama dira. Way nama dira. Wanti. Irraan baanu amma shafki tana. Ni bara. Kanarraa ni baanu nama sachi kufanii caccabanii hin taatu kaa. Kan ibsime. Achirraa naannoo iluu. Dafi dafi dafi. Yoo. Asiin ni jira okaa. Haala asiin bakka nama ni baasa nama ni baasa. Mana hordoftoota keenya karaa harkannee jirra. Kunuunsi seenna. Waan itti bishaan isaanii itti naqatanii Ulaasa. Amma Yesuus guyyaa kana waan godhe beektaa? Eh. Maaliif jeen? Eh. Bakkittoo caluma jenne biraa kutee amma gaa Hmm. askarri amma karaa kaamiin jira. Gamasiin jiraame. Askarri asiin hin shakku bara. Hin shakku asiin. Eh. Gamasiin jira. Gidaararraan korra nuti nu Eh, argina. nun argan. Nunis qolla fireetu nun neetu qa. Ulaan qolla feesaan seenanii. Duba amma sin qorraa duba siin. Inni ol qabi. Eh? Laali mee gubbaatan. Oloo dheeraa ree Abdallaa kun. Namoota qorraa naa ibsi. Eh? Kun oloo dheeraa Abdallaan isa nama mijatu. Wallahi. Wallahi mijatu immoo yoo akka jaara. Yoo akka. Laalaa. Qolla fiidha tun. Kaameraas qabi. Tun qolla fiidha bara. Qulfii dullaa. Qolla fiidha tun. Qulfii. Mee ture. Ture fala tokko nu laala. Mee sararaan baana du. Fotan malee na Namoota keenya. Amma Yusuf guyyaa kana as dhufee ture. As dhufee jechuun askarri agaree deebisan. Amma garuu an waanuma firee dhufe malee Iddoo nu bara numa baafna. mana cabsinee yoo seenne seenneetu malee fuunee dhufna fooziyaa. Yoo waan biraa namni bu'aa nu danii biyyoo jichitti. Eh, Maal isa- taate? isa- Awwee isii ijoo nu danii. Yoo nu harkanis. Yoo rabbi xurree nu hiriga. Osoo xurruu mata akka arganne. Asiin allayyaa allayyaa allayyaa. Ni mul'ata jarri jarri bikki Asii jechuudha daawwattoota keenya kunoo ammaan tana. Asiin jarri namni argate. Laal kunoo asiin amma Allayyaa. shafkii gubbaa jira malee. Laal daawwattoota keenya laal kunoo bakki kun amma shafkii gubbaa jira malee bakki tun amma kunoo laa ifaa ni gartan laa ifaa mana isaanii laal. Ifaa mana saniiti kun. Ifaa mana saniiti kun jechuu ifaa mana saniiti garuu mana gubbaa jira nuti. Mana gubbaa jirra. Mana gubbaa jira. Allahumma salli ala Muhammad. Aboo shafkii tana yoon keessaa guuree. Hin baatu Abdallaatu wayiin jira wal baate. Mee ibsa akkana keessi keessi Biyyummaan akkana osoo isoo jirti. akkana keessi ibsime. Bes keessa jirti boo. Gamas hin dajii wantaa malee homaan jiran. Maan jira Abdallaa shakkiidha wallaahi. Bakkuma bakka tokko wayii manuma hidhaati boo waan mana namaati miti kaa. Mee laala ka obboleessa keenya mee daawwattoota keenya daawwadhaa mee nu hojii laalaa mee laala laalaa mee mana laalaa mee laala shafkii asii maskoota isaaniiti jechuun kun xaaqaa. Abdallaa bikkuma namatti awwaalanii mee bikki kana. Laal mee ibsi ibsi mee waan kana. Azzaluun garuu wayii cuquta. La cufaadha malee achiin bar nama cuquchiisa rakkoodha. Azzaluun tanamaa jira jechuudha. Bayi mee akkana akkana bayi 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 bayi. Beeku. Akkasi daawwattoota keenya nu faana turaa isin. Arraan tana woomu lama callaa. Ibsi ulaa ibsi ulaa. Bikki askarra jiru san barasi. Asii jira. Kun olaa daawwattoota keenya bakki askarra jiruun Hirriyaan si ragalaa nun harkan malee immoo. suuta ifaa gadi ibsi. Ifaan ibsu ifaan ibsu. Ifaan ibsi. Ifaan ibsu. Bakka achi reelaa ulaarra laa bikki Laal kun olaal. Amma amma daawwattoota keenya mee asitti ibsi suuta suuta asitti ibsi. Ibsi suuta telefoon. Asirra ta'a, asirra ta'a. Kun olaal. Laal daawwattoota keenya kun ilaal. Laal ifaan gartan jeeti jaata kun amma ifaan kun ifaa maskootaati laal. Laal ifaa kana ifaa maskootaati maskoota bakki isaan jiran jechuudha. Laal kun olaal maskoota laal. Shafki jira maskoota kanarra asiin buunee maskoota kanaan seennee jechuudha. Cabsinee cabsinee maskoota sana shafkii irraa cabsinee baannee kottu. Maal kaannee asirra gabbaana maangoo tanarra gabbuuna. Aboo asiin maangoo tana keessatti hin ga'u toolaati maal taate? Ni utaala keessatti asirratti hin ga'u tola. Maangoo tanarratti utaaleetiin maangoo tanarra khalaas achiin itti gabbu'a. Malee hin gallu wallaahi. Aboon gallu maal taate? Baafnu malee ulaan turoon banamtu. Keessaan qullaffi asiinii miti. Asiinii miti Abdallah. Keessaan. Itti naa ibsi boo. Keessaan hin jee barriis. Wallah. Wallah keessaa qullaffi. Akkasi daawwattu kan mee isaan seenanii. Turee amma Abdallah ol bu'uudhaafis hin gartu. Ol bu'uufis namumaafuu mijatu. Qabeedhaaf qabeenyiin baa'uu qaba. Ni kufta. Ni kufta. Wallah achirraan kufnaan laala. Lubbuu si baala Abdallah. Gaddeebi karaa gabaabaadhaan mokkorra malee. Wallah karaa gabaabaadhaan mokkorra. Hot. Bara karaa gabaabaa taasise karuma mokkortuu dur hin jirre. Wallah karaa gabaabaadhaan mokkorra malee isin himmatti. Hoo bikka reefu achi deebinu bikka reefu san ulaadhaa gubbaa saniin achi waan waan qabatan ni qabdi. Maaliif yoo jenne sagalee yoo ol kaafnee lallabne nu harkanii askarii nu harka askarii gamasii jira amma asiin ifaan hin mul'atu malee ifa askaraa silaa isin garsiifna. Nu harkan gaama yoo itti qaqqabne silaa ni garsiifna. Kaameeraa qaqqabuudhaaf nu mijjooytu. Diimbi karee fusanii mokkorra. Maaliif yoo ta'e Yuusuf guyyaa kana bakka tana dhufeeti na dhoksee ture. Ani amma kalaas wooma fira dhufe malee yookiin fooziyaa bira dhaqeeti fooziyaa biratti hidhame jechuudha. Heewa haa nu hidhanii waliin deemnee maa Fooziyaa hidhame. bira dhaqeeti maa fooziyaa biratti hidhame. Maaliif liinaan jechuun waa hunda maallaqaan maallaqa kan niteef jechuun araba maallaqa nyaachiftee araba ulaa ulaa har'aa jiraatan namni seenee fooziyaa baasu san askara itti gootee achitti si ashaydee isii teessii jirtu jechuudha. Akkuma beekamu amma laal nuti kunoo maskoota isaanii bira jirra maskoota bakka isaan sagalee isaanii dhageenya sagalee isaan haasawanii dhageenya jechuudha. Waa hundaaf rabbi kheyrii haa godhu yeroo yeroo qabbanaati. Ayyoon fedhe fooziyaa biratti hidhamaa yoo fedhe fooziyaa biratti hin du'a intaluma mujrima tana yaanni kiyyaa fi hawwiin tiyya du'aa hidhaa godha intaluma mujrima tana hattuu tana qabu tokkoffaa irratti diinaan mucaa gaaf dhoo siirii godhan gootanii beektaa San wal shariittee amma sanii hojii jirti. intala gurraatti sanii hojii saniifuu amma fallee akkami mee Aboo balaan abuutu osoo miyyoo tana waa ittiin goone osoo isii waan hin goone. osoo isii waa Dirqama mana cabsinee illee seennu. Seennee miyyoo baasuudha. Edena seennee baasuu qabna. Baasuudha dirqama kun. Sun akkasuma. Kalaas yoo immoo askarii nu arke nu arke yoo askarii nu arguu baate hooziyaa baafnu malee edena halkan edenaa kana guutuu jala bullee guyyaa boru as keessa hin teessu jechuudha. Hin teessu. Saniifuu halkan edenaa kana murteeffadheetiin jira mana kana Beekamaa. cabsee illee taatu. Kalaas fedhe namni dhufa ati mee alaa ol yaal asuma dhaabbadhu kaameraa naa qabi ol beeni as keessa qorqorroo tana keessa waan jira laala. Ni mijjata ni mijjata. Bitana gubbatti hin baasu. Haa yoo haalli mijjate bahe. Ni hin baasu. Laalee duuba kana waan jira laala. Yoo Ayya. waan takka jiraachuu baatan asiin keessa gabbuun utaallee. Atama. Yoo jiraatu baatan akkas goona. Maaltu jira? Ifaa sii kannu? Hoo hoo gati ibsi ilaali waan jiru. Maaltu jira? Bakka tana keessa wanni takka hin jirtu. Wallaahi. Wantaa jira bakka huccuu irra bal'ifatan. Eh? Haadaa jira haada huccuu irra bal'ifatan. Haada malee waan jiranii? Haada malee homaan jiran. Haa bakka gamasiisanii mokorraa kootu. Amma achi yoo qubtee ni caccabtaa mi waan taatu. Naaf achi siqnee laata? Achi siqnee laata? Hin utaaleen sootuma bu'i malee yoo. Aboo maal taa'e isa yoo caccabeerra jirti maal taa'e? Liinaan jaartiin eelaa fuute. Gad. Edanuma. Bal. Hojjetu mana jala. Edana baasuun baasuudha gaa jala muri. Edana baasuun baasuudha itti dhiisi. Waan fedhe dhufu malee. Mee as dhaabbadhuuti. Daawwattoota keenya namoota siyaasawaa suutaan adda baafadha. Inni yoo nu himan faan beeknu beekte suuta suuta. Suutaan asirraan gad bu'ee nama jiru dhaalee adda baafadha. Asuma taa'e kaameeraan haa qabe. Suuta suuta deemgaa gisee deemtu. Egaa hordoftoota keenyaa kunoo Abdallaan kan kun lolaan rukutee rabbi gaarra nu haa dhaabu. Yoo nu arkuu baatan silaa amma bootaa bareedduu dhufne asii gaa namni numa dubbata abbaa ta'e illee hin beekne. Kanaaf isin du'aa matee sanii nu bira dhaabbatan isin hin ja'a. Fooziyaa har'a keessa har'a baafnu malee baafnu malee hin gallu nutis asii manallee cabsinee seennu numa baafna har'a. Wanni feete sana haa dhuftu malee osoo isii waatti gootee miyyoo tana dhamaaftee akka malee hin goone. Dirqama baasuudha. Har'allee kun Abdallaa fi Yusuf illee. Maaltu jira? Dhalaata akkas ta'u jira jala kana. Boyisummaan keessa jirti Liinaan? Huccuu miidhaan hin jirtu Liinaa. Liinaan jirtu mi? Hin jirtu huccuu miidhaan jirani. Nama hima namni ammaan tana haasida. Wayisi harkanii? Nan harkine garuu na himanii. Hottu jala. Karaa kaan hin baanure? Hottu. Egaa akkasii hordoftoota keenya kun achi egaa nama ta'e illee hin beekne dhalaa takka tattaa jee saniif irraa meeynee karaa isaan nun agarreen karaa isaan nun agarreen akkasitti mee Amma suuta. soota seennee yoo rabbi nu laaffise mee edanuma seenna garuu akka feetee taatu Arbaa namni mijjeessirra nu dhaabi gaa. Amma rabbi nu haa dhaabu. Asii wallaahi qixa kanaan jiraatu nu ol dabdee laalaa akka akkanatti ol fageessanii ijaaran kanatti. Ee an bakka tanaa ni shakke. Bakka tanaa ni shakke. Ammoo asin jiraachuu abdii turime. Kan amma gaa falanaa ittiin nu godha. Dallaa. Dallaa. Maali? Maaltu jira? Dubee sireen. Askari dhufe. Eessa seena dur? Maal jechuudha? Si harkanii ati maaliif achirraan kan laalta ati kuduraa? Abdallaa. Qoottu boo qoottu asiin kan seenaa. Kameeraa dhaamsi kan maal taate askari dhufe. Boo asiin kan seenaa. Askari dhufe asin eessaa seenaa bakka nuti ol baane isin nuti ol jiru askari. Eessa deemne ree? Eessa deemne? Haa dhufanii boo maal nu godhanii mirraa'us? Lubbuu namaa ta'e haa dhufanii. Lubbuu namaa Maal nu godhan? Askari dhufe siin jedhu. Maal nu godhanii musati maa babbatachita? Haa dhufanii. Aboo kaameeraa dhaamsi kaasi ta'u maal? Dallaa maal barbisi godhe isaati? Hayya Maal sodaata? askari deemteef yaa aboo askari dhufe Qoottu gamana. qoottu si jedhu. Qoottu boon babbatachini usi jedhu. Way maal ofitti waan akka babbatachin. Haa us calchiin dubbatini haa usi hin boosi kaameraa isaanuu ni waraabna. Maaltu si rakkisa isaati? Abdallaa maal taate? Maal taate? Aboo us kaa babbatachitee fi nama nu qabsiisini. Akkamisa? Way maaltu si babbatachise? Calchii jedhu haas. As kiyyaan gartuu bantiraa Nu hojii jira. Abdallaa nun arkuu si sin jehoo. Wimmee us. Maal fidde dura? Ussattu kaameeraa dhaamsi narraa kaan. Boos kaameraa maal harkaa miirri hiite. Way Aboo kiyyaan gartuu kiyyaan ol buu jira qawwee harkaa as koottu haya as jala tol deebi. Maal taate isatti qawwee As jala tol deebi'a. Eessatti? As kun as dadhabbannaa kottu. Hanga inni gad deebi'u nun agarree. Way Achi garagalee ture. ati maaltu si maaltu si babbatachiise isa? Dhaamsi kaasaatti maal taate toofi bu'e? Maaliif hin dhaamsa? Hin argu nuyi. Namsi taa'i. Garagalee garagalee dhaabbataan gartuu laa shakkee keessaan jiran. Nu barbaadu jira sagalee keenya dhageenya fakkaatti. Sagalee nageenya wooma laal ol bee malee nurra Jala ol bee bar maal taate as Aboo osumaan hin godhu. Wayi. Boo Abdallaa maa. Duuba maa. Maa nu fidda akkas ta'u. Waan babbatachuu teessu. Ture haa. Maa nu fiddaa. Maaltu as karaa mibbaan fedhee urfe. Iyya. Hayya achi garagalee. Iyyaa nu boosee jedhu. Kottu achi. Gammas Hin hin deenu hin naannoynu. Usee jedhu as. Haa nu qabeetu nu gabbuusu. Maal jechuudha? Nam namni bar waa lamaa fi haa maaliif nus? Maaliif nus? Adeemuu irraas koo qiyyaanii boqottusi. Dhaabbu qabuu haa gabbuu hati. Saammallee kaamee haa gubbaa. Boosa kaamera kaamera maali? Maaltu wayi waattatti? Maal abidda horii akkas ta'u? Maa manuma hin taa'in? Maa babbatachita? Ifaa dhaamsa kanatti askarrii haa nu qofuu barbaada. Haa nu qobu'ee bika nu qabee miyyoo biraa nu geessu. Osoo micaan baafne akkamitti askarrii nu qabaree dura? Maal nu godhan biraa dhorkan nama tokkomi? Nama tokko ta'us osoo fooyyaan baane. Asirraa darbina Abdallaa mana gubbaa jirraa. I darbina. Akkam? I darbina isa sanuu asirraa. Askara ni darbinaa darbuu. Ee. Ture. Wayi. Asirraa darbinee ta'e. Ee ni darbina haa dhufu. Haa dhufu ee. Lafa guddaa naa fide asirraa darbinee ta'e. Ee ni darbina. Haa nu bira gahu tirii sireetti wayi waatini. Ture. Haa nu bira gahu. Ayyee sagalee qaqqabeeti. Haa. Dhaabbu. Dhakaa guddoo naa halaale ammatti dhakaa guddoo hin dhiyaa asirraa darbee. Ibsi. Ibsi gaban. Oottu naguma wotachiniti caljii haa nu bira gahu inni nama afaan hin fiigani. Oottu. Dhaabbu. Dallaa. Oottu si. Dabbate. Kanaan hin dheela fannaa os. Qawwee sirraa fuudha. Irraa fuunee dhabama isa goona jalaa isa booda achiin seenna ulaa. Achiin seenna isaan sirraa darbinee is gandi sanitti oriyaami. Maa balte achi ta'i. Wanni feete haa taatu yoo ta'e. Taa jerjertee lakaan darbin jirteettee hin darbin haganni nu bira ga'u naguma mas nama baareessi namni haqa weelse dhahu. Laa qawwee na dha'ume. Dhagaan dhiyeetiin lafaan dhiyee mana san seennee fooyyee baafna maal taasisan? Ni baafna. Haa nu bira ga'u ree nagumaa fayyaa bikka hin taane darbitaa dhagaa. Ol beeku darajaa irra. Haa haa dhufu itti dhiisi. Haa dhufu itti dhiisi. Na dhalaaree fuun tana banni haasoo itti santu nutti arge namaas gubbaa jira jeeni. Ibsi ibsi ibsi. Ibsi. Haa. Taayi. So inni alaalatti hin darbin Abdallaa osoo inni nu bira hin geenye osoo inni nu bira hin geenye hin darbin haa dhufu. Dukkana keessa dhaaban namni. Dukkanaa bari inni nu hin bahu. Ifa ibsate ifa ibsate gamana qabe. Taayi ibsi calqii calqii ati. Atummaan hin babbaaragin nama babbaaragdee namni sin dhayin. Qawwee harkaa qabani beektaamii fi ifii dhaga qabdaa. Taayi hin babbaaragin atummaan atummaan hin baaragin calqii. Ol dhufee os maal taate Haaya sana? usaa. Silaa ulee harkaa qabaannee bireeda ulee hin qabnuti. Aboo dhagaa nu nuuf taa'us. Ati maa babbareeda nama nu qabsiisu deemta. As qabe akkana oo dhufe. Haa dhufu tiriis. Wallah. Haa dhufu. Wanti ono fuula kee dura gaaddi daawwatanaami. Ture naa dheeraa fuudha. Wallahi billaa dhoyne irraa fuuna qawwee. Fuunee. Ifuuna wallahi. Fuuna atummaan Osoo an bar wani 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 bar na ariyaa bar osoo fooyiziyaan garre osoo fooyiziyaa osoo fooyiziyaa bira dheenee fooyiziyaan fuune askaree nu qabbu daar maal taate. Kiyyuma tokkichaa kanaan kiyyaan gibbii kana eegu. Isanii dhooyinee asirra darbina karee. Yaa kutee bar. Kutee mi. Calgii calgii bakka haa dhufu haa dhufu. Ol ba'u jira ture. Ayyoota santu ergee bara. Dhalaasan ta'e jiruuf dhalaasan. Ee dhalaasan liphii si erganii liphii si ergan harree. Qorqorroo kalau godhu san. Ee. Reefu qorqorroo kalau godhu san. Hmm. Yeroo san harka lafa fakkaatee ture. Nama namatti haasoo jira akkana gallaalee. As gubbaarraa achi nama gataa soola. Eh? Dhagaye dhalaalee dhalaalee. Dhalaasaniira isi Taajir jetti taajir jetti. Ibsi. Ibsi. Kottu. Gamas naannee gamas kute. Hot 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 asirraa naannee dura. Ibsi ibsi. Yoonni yoonni gabbuu baate achiin dura baate. Yoonni gabbuu baate isumaa daraja irra gabbuu deemu irra dhoobi dhagaa Ibsi. matarra dhoosi. Wanni feete haa taatu. Ibsi. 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 Deemati suu taa'e ifaa mul'isuun barbaanne baran. Adallaa ifaa mul'isuun barbaanne itti dhiisi suuta suuta gabbu'e Dhalaan asii haasoo jirti. dhalaa tanaa bar Dhalaan dhalaa. asii haasoo jirti. Ee ani siin keessa shakkee liinaa liinaa. Ibsi. Ta achuma jidduu taa'e gadduu. Uumama kana keessa taa'e eegiyu. As qabee. Ni mul'ata ni mul'ata. Ni mul'ata. Dhalaa jira ammallee. Wallaahi Wallaahi dhalaan asii itti haasoo jirti. dhalaa dhalaa Dhalaan dhalaa. asii itti haasoo jirti. Garuu dhalaa kana keessa takka ta'e hin beeku hin jirtu. Nama haaraa. Dhagaye. Alli laa akka godhatan. Akka Dhagaye. akka godhatan hin gartu. Mucaa dhagaa jedhu. Eh? Waan godhu jira ilaala. Laa laa laa. Haa. Maal dalagan gaa akkana wacallaa kun oolaa. Isaan nu mooja nu garre nu garre nu garre nu garre nu garre nu garre hin mul'isu. Laalaa daawwattoota keenya. Laal laal kun olaa bakki isaan jiran laa achi waa xaalla. Laal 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 kun ijoollee fi dhalaa jira jechuudha bakka isaan laa achi jidduu jirti laa. Hin buune kiyyaan lakke ture kiyyaan hin buune kiyyaa kaameeraa waraabuun nu mijattu. Qot qot as bahi Abdallah. Qot achi jidduun taa'ini as bahi dirreetti. Qot haa kiyyaan nu dirreetti haan ol diibi qot qot akkatti mammaa hayyoota kana dhoyita. Wallahi. Wallahi ol diibi. Qot as as qot. Dheerri jirti. Qot xiqqisho xiqqisho qot.